Yeroo dubbistan hirribni isin qabu rakkachaa jirtaanan karaalee sadan kana fayyadamuun hirriba guutumaan guutuutti dhabamsiisuu dandeessu. Anas yeroo dheeraadhaaf yommuun qo'adhu hirribni kan na rakkisaa ture yoo ta'u, erga icciitii kana bare garuu guutumaan guutuutti dhabamsiise. Tariichiitiiwwan kun waan addaa yookaan waan isin hin beekne ta'uu dhiisuu danda'u. Garuu osoo beektan waan hojii oolchuu dadhabdanidha. Tokkoffaan qo'achuun dura sammuu keessan haaromsuudha. Yeroo baay'ee hirribni kan dhufu saabjektii sun ulfaataa yookaan booringii waan ta'eef qofa miti. Sammuun keessan yeroo boqonnaa barbaade uumamuu danda'a. Kana jechuun sababa garaagaraa irraa kan ka'e sammuun keessan boqonnaa barbaaduu danda'a. Sammuun keessan osoo boqonnaa barbaaduu dirqamaan dubbisu jechuun ammoo of dubbisuu irraa kan hafe bu'aan biraa jira jedhee yaadu. Kanaaf yeroo akkasii kana dubbisa eegaluun dura sammuu keessan riifresh gochuun gara dubbisaa deebi'uu qabdu. Sammuu keessan riifresh gochuuf ammoo wantootuma sasalphaa kanneen gochuu dandeessu. Fakkeenyaaf yeroo dubbistan hirribni yoo isin rakkise shaaworii fudhachuu, fuula dhiqachuu, bishaan dhuguu, dubbisa irraa kaatanii xiqqoo deddeemuu yookaan gara alaa baatanii qilleensa haaraa fudhachuu. Inni kun kilaasii yookaan laabraarii keessatti hirribni kan isin rakkisu yoo ta'e baay'ee isin gargaara. Sababni isaa sammuu keessan guutumaan guutuutti akka dammaqu taasisa waan ta'eef. Hunda caalaa immoo wantoota yaada keessan jeequ dhiphina yookaan yaada garaagaraa of keessaa baasuudha. Wanti isin yaaddisu wayii sammuu keessan keessa yoo jiraate fokas gootanii dubbisuu hin dandeessan. Sababni isaa sammuu keenya al tokkotti waan lama irratti fokas gochuu hin danda'u waan ta'eef fokas gochuu dadhabuun keessan ammoo hirribni akka isin rakkisu taasisa. Fakkeenyaaf waa'ee qormaataa, qabxii yookaan dhimma jireenya dhuunfaa yaaddaa jirtu yoo ta'e sammuu keessanitti garmalee ba'aan itti fe'ama. Fe'insi garmalee kun ammoo sammuu keessan dadhabsiisa. Kanarraa kan ka'e sammuun keessan dubbisuu caalaa boqachuu filata. Kanaaf daqiiqa lamallee ta'u fudhachuun yaada keessan organaayiz gootanii sammuu qulqulluudhaan gara dubbisaa deebi'uu qabdu. Inni biraan sagantaa hirriba keessan sirreessuudha. Sammuun keessan halkanaan gara rafuu qabu yoo hin rafin guyyaa hirribni isin rakkisuu danda'a. Barfattanii raftanii ammas gara barii daftanii kaatu yoo ta'e sammuun keessan boqonnaa argachuu qabu waan hin arganneef guyyaa yeroo dubbistan hirribni isin qabuu danda'a. Kanaafuu birra deddeebitanii yeroo hunda kan akkas gootan yoo ta'e sammuu keessa birratti dhiibbamuu danda'a. Kanaaf halkan hirriba gahaa osoo hin rafin guyyaa dubbisuuf yeroo jettan hirribni kan isin rakkisu yoo ta'e daqiiqa 20 taatu raftanii ka'uun sammuu keessan haaromsuu dandeessu. Akka tasaa osoo hin qophaa'in qorumsa jala geessanii galgalas turtanii qo'achuu gara bariis immoo daftanii kaatanii qo'achuu barbaaddu taanaan osoo of hin dhiphisin bifa ogummaa qabuun gochuu qabdu. Sana immoo akkamittiin akka akkas gootan icciitii sadaffaa jalatti bal'inaan ilaalla. Lammaffaan iddoo dubbisaa jijjiiruu. Iddoon itti dubbistan akka hirribni isin qabu gochuuf dhiibbaa guddaa qabu. Iddoowwan akkanaa kun hagamillee dubbisaaf kaka'umsa qabaattanis ofumaan hirribni akka isinitti dhaga'amu taasisa. Fakkeenyaaf siree keessan irra ciistanii qo'achuu dhiisuu. Siree irra ciistanii yeroo dubbistan sammuun keessan siree hirribaa fi konfartii waliin waan wal qabsiisuuf dubbisuu caalaa gara rilaakseshin muudii deemuu barbaada. Kanaaf siree irra ciistanii dubbisuu caalaa minjaala yookaan teessoo irratti dubbisuuf yaala. Inni biraa iddoo ho'aa keessatti dubbisuu dhiisuu. Ho'i meeshaalee keessaa rilaaksii kan godhu yoo ta'u sochii sammuu keessanii garuu sirriitti gadi buusa. Kanaafidha laabraarii yookaan kilaasii keessatti guyyaa hirribni kan isin rakkisu. Yoo danda'ame iddoo qilleensa giddu galeessa qabutti dubbisuuf yaala. Fakkeenyaaf iddoo magariisan jirutti biqiloota adda addaa jalatti dubbisuu dandeessu. Akkasumas immoo iddoo gaaddisa qabu mana jalatti illee dubbisuu dandeessu. Laabraarii fayyadamtu yoo ta'e immoo iddoo foddaan jiru yookaan iddoo qilleensa argachuu dandeessan teessanii dubbisuu qabdu. Keessattuu guyyaa sa'a 6 booda laabraariin garmalee waan ho'uuf iddoo qilleensi jiru taa'uun dubbisuuf yaala. Inni sadaffaan waan dubbistan jijjiiru. Yeroo tokko ammoo sammuu keessan riifresh gochuu yookaan iddoo qo'annaa osoo hin taane koorsuma sana mataasaa ta'uu danda'a kan hirriba isin qabsiisaa jiru. Kanaaf koorsiin uffisiisaa yookaan waan isinitti hin tolle tokko yeroo dubbistan sammuun keessan cufamuu danda'a. Yeroo akkasii kana tooppikii koorsii sanaa jijjiiruun dubbisuu yookaan ammoo koorsuma sanaayyuu jijjiiruun koorsii biraa dubbisuu dandeessu. Yoo istiriin hirriba isin qabsiisa ta'e koorsii biraa fakkeenyaaf kan akka maatisii, fiiziksii, ji'oogiraafii fi kanneen biraa koorsii jaalattan dubbisuu dandeessu. Saabjektii isin uffisiisa yookaan hirriba isin qabsiise tokkorraa yeroo kabiraatti jijjiirtan sammuun keessan riistaart ta'a. Kana jechuun koorsii jaalattan yookaan kan isinitti tole qofa dubbistan jechuun koorsii xiqqoo booringii ta'e yookaan kan dubbisuuf nuffisiisa ta'e akkasumas kan hirriba isin qabsiisu dubbisuuf sammuu aktiivii isin barbaada. Yeroo hirribni isin rakkisaa jiru kanatti ammoo koorsii jaalattan yookaan koorsii isiniif salphatu yommuu dubbistan hirribni sun guutumatti isinirraa baduu danda'a. Koorsiiwwan biroo qoramtanii akka tasaa koorsiin hirriba isin qabsiisaa jiru kun qofti yoo hafe akkam gootu. Sanaafis furmaanni kunooti. Koorsiiwwan biroo qoramtanii tokko qofti yoo isin hafe koorsii biraatti jijjiiruu waan hin danda'amneef taaktika active learning fayyadamuu dandeessu. Active learning jechuun sammuu keessan dubbisuu qofa osoo hin taane akka hojjetus taasisuudha. Kana gochuuf ammoo tooftaalee sasalphaa kanneen fayyadamuu dandeessu. Fakkeenyaaf yeroo dubbisaa jirtan shortinootti barreeffachuu, gaafilee garaagaraa hojjechuu, fakkeenya achirra jira yaaluu yookaan waanuma ta'e harkaan barreessaa dubbisuu dandeessu. Yeroo harkaan waa barreessaa qo'attan qaamni keessan waan socho'uuf sammuun keessan akka dammaqu taasisu. Inni biraammoo waan dubbistan sana nama biraa barsiisuu yookaan nama biraatiif ibsu. Waan dubbistan sana hiriyaa keessaniif yeroo ibsitan hirriba ofirra dhabamsiisuu qofa osoo hin taane waan dubbistan sana sammuutti qabachuu fi sirriitti hubachuuf illee karaa filatamaadha. Nama ibsitaniif yoo dhabdan illee ofuma keessaniif akka namaaf ibsaa jirtanitti of waliin haasa'uu dandeessu.
Kun yoo isiniif hojjechuu dide ammoo tooftaa dubbisaa jijjiirtu. Sa'aatii dheeraadhaaf gosa barnoota tokko irra teessanii haala wal fakkaatuun dubbisuun diina xiyyeeffannaati. Kun ammoo hirribaaf isin saaxila. Kanaaf sa'aatii dheeraadhaaf walitti fufiinsaan dubbisurra pomodoro teekniikii fayyadamuu dandeessu. Daqiiqa 25 dubbisuu, daqiiqa 5 ammoo boqachuu. Ammas daqiiqa 25 dubbisuu, daqiiqa 5 ammoo boqachuu. Kunis sammuu keessan haaromsuun dadhabbii fi hirriba irraa isin baraara. Tooftaalee dubbisaa kana dura viidiyoo baay'een isiniif hojjedhe. Seentanii ilaaluun kan isiniif ta'u keessa filachuu dandeessu. Kanaaf yeroo qo'attan hirriba dhabamsiisuuf wantoota kana sadan yaadadha. Sammuu keessan haaromsuu, iddoo dubbisaa keessan jijjiiruu, saabjektii jijjiiruu yookaan mala dubbisaa jijjiiruu. Seerota kana sadan seera fayyadamnaan qo'annaa waan salphaa fi gammachiisaa taasisuun hirriba yeroo dubbisaa isin jeequ guutumatti dhabamsiisuu dandeessu. Sagantaan har'aaf qabadhe kana fakkaata. Viidiyoon kun yoo isin gargaare viidiyoowwan akkanaa barnootaaf isin gargaaru yeroo hunda argachuuf viidiyoo laayikii, namoonni chaanaalaaf haaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuun maatii ta'a. Yaada yookaan gaaffii waan isinitti ta'e yoo jiraate koomentii irra naaf kaa'a. Sagantaa itti aanuun hanga walitti deemnutti yeroo gaarii.